Kun gama siyasdee kun asii. Bulan banamne. Frankfurt Airport si biyya tuni. Frankfurt ni biyya kamalee Oromoo itti qabsaa'u ture yookiin Oromoo itti qabsoo keessaa faniinsaa turte gama hiriiraati waan adda addaa ta'een soo achi gabbuunee achi irraa gabbaanee ala ishee ilaallaa jechuudha. Aramani miille mandamne. Ay, qullate ga manichi. Oh, garta business class bir rafu dandeessa. O business class irra. Waraqaawwan isaanii haayite akka malee gatii isaan dhorkaati. Guys, Frankfurt sitti gabboo jirra huna. Thank you. Okay. Hono mana keessa gannu buusa maalafatti. Hono business class kan egaa warri maallaqa guddaa qaban. Rafaa bulan halkan guutuu kophaa isaanii qabatanii. Okay, thank you. Thank you. Thank you. Guys, Frankfurt gamuna gamma gabune tayara kaisa gabba jara mal kaise ne jara lift modo. Hai. My friend, alar ko injir tuchura. Uchi mai thelna? Ha? Na man. Ano bayar sana? Akka Itoophiyaa biyyoota birootatti gabbuutee baasaan deemtee bakka liiftii dhaquun hin jirtu. Bakka egziitii dhaquun hin jirtu. Liiftumaan deemtee xayyaara fideessi buusee liiftumaan qaxxabde. Isa safuun beeyne. Isa qaama miidhamaa irratti ulfeessee badu. Zamana kana keessatti ilmi namaa fedhii ofii yookiin fedhii foonii malee qaama miidhamaadhaa jedhee hin laalu. Ijaan luka qabdi, harka qabdi, ija qabdi jedhee hin laalu. Garuu ilmi namaa tokko gaafa dursa sitti dabalamu ebalu hojii qaba, mallaqa qaba, mana qaba, lafa qaba jedhee sitti dabalama. Booda garuu gaafa jidduu isaanii lamaanitti ilmi uumamuuf deemu san keessatti qaama miidhamaa irratti ulfeessee bada. Subhaanallah. Bara akkanaa kana keessa jirra. Gaafa duraaf itti dabalamu isiin kun qaama miidhamtuudha naan taatu hin jenne. Erga itti dabalamee ka'ee mootuyyuu qaama miidhamtuu sanitti hir'inna namoonni hin jirani miti. Namoonni qaama miidhamaa hedduutu jiru. Keessattuu hin jira. Namoonni hin beekne jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu akkam nagaa keessanii fayyaa keessanii isiniin jecha. Yeroo ammaa kana keessatti ilmi namaa qaama miidhamaa tokkorratti fedhii foonii isaa raawwatee akkamitti yaada? Akkamitti maammeen king of king ingilifi maammee tokko akkana pirezidaantii maammee ilmi namaa akkamitti yaada? Akkamitti nama qaama miidhamaa tokko gaafa duraa si wajjin jira jaalala sirraa naqabe jedhee dubartii tanatti dabalame. Akkuma suuraa irratti argitanitti dubartiin tun qaama miidhamtuudha. Gaafa isii jara lamaan gidduutti ilmi uumame, ilmi kun yookiin immootuyyuu ka uumamu rabbiin uume waan uumeef yookiin waan aqlii qabu irraa baasa hin beekamu. Isin galee dubartiin inni irratti ulfeessee bade tuni qaama miidhamtuudha.
namni hin beekne jiru itti kaayyoo. Kanaaf dubartii tana itti ulfeessee bada. Gaafa isii rakkoo hedduu keessa dabartee jettu si jaaladhe jedheeni dhaqee jaallatee jireenya yeroo fedhii foonii jechuudha wajjin jiraata. Ilmi isaan gidduutti uumamu ol ka'ee bada. Kana bichaa miti. Seenaa dubartii takkaatu jira waa'ee wallaahi yeroo tokko ilaalan namni diinii rabbii qabu tokko wallaahi lazim alhamdulillah rabbil alamin mucaa tokkotu jira. Seenaa mucattii jechuudha. Seenaa mucaa waggaa 30 fi dubartii waggaa 40. Seenaan ijoollee kanaa mucaan waggaa 30 mucaa daa'ima kichuu likki Muktaarin addaan jechuudha. Muktaar amma nama waggaa 30 miti. Mucaan garuu nama waggaa 30. Seenaan kun dubartiin tuni seenaan isii waa'ee Ejjigaayotirraa kaasee dubartiin tuni seenaan isii dubartii waggaa 40 tuni salaattee yeroo hundumaa namni isii tuffata. Ejjigaayoo fi isheen bakka mannuun isaanii tokko jechuudha. Qaama miidhamtuudha isilleen salaattee rabbii ofii kadhattee yeroo hundumaa namni isiin tuffanne jiru obboleeyyan isii simaatu si fuudhaa maal jedhanii haasofsi hin tuffatan. Mucattii kana jechuudha. Seenaa mucattii kanaa kun gaafa kaanii yeroo hundumaa salaattee yaa rabbii kiyya otoma qaama dhiiratii wal nan agarsiiseen yaa rabbi nan ajjeesin jette. Dubartiin tuni yeroo hundumaa rabbi isii kadhatte jechuudha. Yeroo hundumaa waan kana afaan buufattu rabbi isii kadhatte. Amma gaafa tokko deemee rabbiin himootu waan si katabe sin hanqisu baafeles ta'u. Qaama miidhamtuu ta'e qaama miidhamtuu dhabduu ta'e. Gaafa kaanii mucaa dargaggeessa waggaa 30 otoo isii rabbii isii kadhattu yaa rabbi kiyya yaa rabbi jettee salaattee harka ofii rabbii isii jala kadhattu san keessatti mucaan dargaggeessi waggaa 30 balbala isaaniitirra baya. Yeroo balbala isaaniitirra ol taree gad deebi'a. Haasaa isii kana dhagee du'aa isii mul'ataa jirtu kana dhageetti itti ossiqee ammallee caqasa. Gaafa kana dubartii tana haasaa isii kana caqase. Mucaan kun gaaf kana mataa isaa keessa galte. Wanni isiin jettu kun jechuudha. Wallahi seenaa baay'ee garaa nama nyaatu jechuudha. Haasofni isii kadhaan isii rabbii isii kadhattu sun yaa rabbii kiyya osoo qaama dhiiratti wal nan agarsiisan ajjeesin jetta isii kadhattu sun mucaan kun dhaqee gurra isaa seene. Mucaan kun waan isiin du'aa isiin wattu hundumaa fudhatee ka'ee galee ooleen bullee gaafa kaanii mucatti kanaaf jaalala dhiyeesse. Dhugaa itti fakkaachuu dide. Akka dhugaa isitti fakkaatu hoteela qabee fi sargii bareedaa isii godhe. Mee asumatti qaqqabaa laala. Wallahi rabbiin diinii kana rabbiin nurra haa tursiisu. Rabbiin onnee teenya tana imaana nu. Wallahi asiin jechuun mucattii san hoteelatti xiqqisee sargii bareedaa godhee fi isii taphachiisee isii dargaggeessa san dubartoota hedduutu taawwa jechuudha. Seenaa isii sanis mucaan suni miidiyaa irratti dubbatee jira jechuudha. Maaliif obboleeyyan kiyya onneen tee rahmata qabaachuudha. Anamma Ejjigaayoo baay'ee garana nyaate dhugaa dubbachuu. Maaliif dubartiidha. Qaama miidhamtuudha. Alhamdulillah garuu isiin hojii qabdi. Qaama miidhamtuu taatus rabbi sammuu itti kenne jechuudha. Beekumsa qabdi. Dandeettii qabdi. Seenaan isii dheeraadha jechuudha. Namoonni itti qoosoo maal jedhu garuu isiin immoo qoosaa namaatiif hedduun kennitu. Dubartii jabduudha. Rabbiin ilmoo quwaa qabdu irraa baasuu danda'a. Yoo ilma isii irraa baasu san hin beeknu rabbiin karaa isii keessatti uume namni ilmi namaa ammana wal caala. Meeqa kamtu jira ka muslimata illee dhalaa kenna handaaratti gatee jiru. Garuu immoo qaama miidhamaaf kun garaagarummaa. Garuu ilmi isaa kan boru gaafa guddatee yookiin biyya bulchuu danda'a hin beekamu. Gaafa kana abbaa kiyya jedhee soqa abadan. Meeqa kamtu jira akka ulfeessee gatee badu galmi isaanii odoo abbaan beekin guddatee injiinara ta'ee doktora ta'ee bakka waa hedduu ta'ee jiraatu barsiisaa ta'ee uummata barsiisee biyya isaa barsiisee
meeqa qabdu jira. Garuu immoo qaama miidhamaa kanarratti gocha akkana raawwatu wallaahi lasii waan fokkataadha jechuudha. Namoonni hedduun waa'ee gurbaa kana irraa dubbachaa jiran jechuudha. Mucattii kana erga barbaanne maaliif dura itti dabalama? Maaliif dura wajjin jiraata? Duniyaa isaatiif qaama miidhamaa kanarraa akkamitti bakka aannan ajaa'iba. Akkamitti isatu nyaachisuu qaba, isatu obaasuu qabu malee isatu dafqa itti dafqee nyaachisee obaasee mucaa kana wallaahi waan nama ajaa'ibu. Ijoolleen keenya namni keenya hin yaadu abadan. Sammuun isaa akka itti yaadullee hin beeku. Sammuun isaanii akka itti yaaddu isaaniif rabbitu beeka. Maaliif akkuma isiniin jedhe yeroo ammaa kana jireenyi kun baay'ee ilmaaf namoonni irra guddinni dargaggeessi ilmaan barbaadu. Irra guddinni dargaggeessi si wajjin rafee ka'ee dhiqatee dibatee deemuu barbaada. Miti jireenyi akkasii miti. Bultii keessatti namni tokko gaafa walitti dabalamu inni walitti dabalamu suni wanni walitti dabalamanii ilmoo walirraa argachuuf mush fedhii foonii qofaafi miti jechuudha. Garuu haalli gaayyoon amma keessa jirtu baay'ee ulfaata. Itti cimaa deema. Daa'imni garaa isii keessatti guddachaa deema. Isiin immoo nama qaama hir'ina qaamaa qabu mee Robbeen isii halaaffisu jenna baay'ee karaa nama nyaatti maaliif hojjetan obboleen kiyya sirriitti karaa nama nyaatti dhuguma yoo dubbanne. Kanaaf viidiyoo kana yoo isinitti tole like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Maaliif obboleen kiyya namni hammuma danda'e sagalee walii ta'uun dirqama jechuudha. Boruu nama sagalee kana dhaggeeffattee sheer godhee sababa kanaan mucattii kanas gargaaruu danda'a. Maaliif hin beekamu waan rabbii kana waan ta'eef. Kanaafiyyuu namoonni keenya warroonni dhiirotaa dubartoota gatanii dubartoota itti facaasanii biraa deeman hedduu isaaniitu jira jechuudha. Namni safuu hin beekne, namni rabbii of hin beekne gonkumaa. Kanaaf obboleeyyan kiyya wanni isinitti dhaabachuu barbaadu hamma dandeettanii nama biraan ga'uuf yaala sheer godhaatii isiniin jechuu barbaada. Warroonni qeeqa qabaattan, gorsa qabaattan, asiin dogongortee asiin sirrees warroonni jechuu barbaada. Marhaba rakkoon qabu isinii fudhadhaa waan isin jettan duukaa hundumaa obboleen kee akkasii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Like, subscribe gochuun dagatinaa. Namoota akkanaa kana mootii jajjabeessuun dirqama keenya jajjabeessuun deebi'ee namoonni qarqaarus jiraachuu danda'a. Kana isin jechuu barbaada. Nagaa naaf